بكينيا بلقي بدولا سجلي والله خدت عشتي ونينا نجيتم كذب ناجي كن والبي والله بالله أزنا جداني نركا سجلي ناتي دفعني خانة غدا تلا من كذا بلقي بدو دفعنا ووري فاجرا ما لني أرجما جرا ما لني كن ولا كنا درا أرجما جرا جتلا دفعني خانة غدا دفع ولين كتبا يتين بلقي بد دفع ولين كتبا وقادوهن مي حالك مين خاشكون إن خاشكون ستيسيفنا جنان ما أكمل دفن عدنا رجع مالي يت سجاني سكافتن يا دما تو سجلي ورابد جالسة تركتي يا قوتي جالسة تيوسا قبضتي سجلي سن أكمل تخيل سمي سنان عن بيخو والله كأكما قوتني سلما قرأت تيم قبلتي يا وشتي تانا هندا تبر جارتي سا تدوراجنا بيرجع بر جارتي سا تدور تركي بر سجلي تانا هندا دابوت تكسياتي ورابد جوالي سيار كابوه أنكسر نمزيه خي سامرود يتلا همزية المجارة بقى خيس أمرو يتى سجلة تركي فدو تامبوك زيني في دوبان تكبتة دوبان دابوك أبي مدبان سيقودتة سينجلا وشتي دابان سيقودتة سينجنان كنولا دابان تيجتين دوبك كجوانا كبتة خود تجارب سامي خيبانجي يا قوتي هولتي همزة جون نما بردابو تيجي في سجلة ورا خيساني فوده أنتنا تتاتي كوبا خيسة قدر كيف تخاك مخاصن جت تخاك هذا أنا وانا كسين تامبو تيجي نركيهم والله في جمال أركيم بيخون أنا أركيم بيخو جتودو أنا كنت أنا دلا وانا كسين كابتن تو أنا بتروح كريراني أنا سيرت تيرك أنا جبابتك الفيفتي جتورا ده كيفادو أنتنا جبابتك الفيفتي إتشينونان شيء أنا وارد قلت جتورا بيارتا وجين قلت فيديو ران قلت وأول قلتيتون حرام موالال جت قابتة سجلي أشتي تنامين دقيقة نيجرتني جورا أفان قابتة إداه توجه جورا سيجاره همزة هاجي ترى كون قابت جورا إنت ترى كون قابت جورا همزة هاجي جات تورا قلت ميجتا رايله قلت گرمجة جورا ده جورا ilma gartee dachii gurraattii kayita dharatee biyyaabe kabada gartee dachii gurraattii kayita doloo fi gartee jimaa qotuu biyyaabe jechuudha yaa faaraa mataa malaataa barati gaaba kophee ciran turan deemtu si beeyna barin haadha rawu ati maal abbaa keetiif obboleettite intala ganda keetiif fuutee itti taphattee jechuudha deemtee gartee akka nama gootaa tokkotti ani hamzaan hajii ibba jaalaatti jimaa xaafticha ajaa'ibaa huddoo jechuudha kolkolee sharmuuticha gartee ilmoo gartee kabajaan guutatiin ati bar gaaba biyya jirtuutu barta akkaan miicata hudduu hin teenye bar machaara guddatti yaa ajaa'ibaa ilmoo gartee barantera guddatee jirati ati ilmoo gartee haadha abbaan qaban jechuudha du'aanuu namni mataa malaataadhaa rakkoo ilmaan haadha ajirratti hin boyina haati ta'e duune liftaam ajirratti hin boyina dhageeffadhu hamzaa jechuun gartee nama gantuu jechuudha nama gantuu intala gandataa ta'a wajjin guddatee jechuudha fuudhee jechuudha karaa seeraan alaatiin hiikee jechuudha utuu namni tokko hin dhagahin warra kaayiroodha dhageeffadha isin gartee aangoon teetan kofuun baranumaa jechuudha icitiin teessan dhibba jirti hundi kayita warri jaartii qabdan icitiin teessan nu bira keessa jirti yeroo eeggachuu jirra harka walirra qaqqabuu dhiiftanii dhugaa himtan himuu baanaan ammoo doktor Asliirraa kaasiiti icitiin teessan takka takkatti isiniif gabbaafna jechuudha barbaannee waraana keenya gallakkifnee karaa koomentiitiin isini galee abadan hamzaaji nu harkaan baatu jechuudha dahattee doktor Asli jala dahattee abadan hin baatu nama kuma takkara dhuftee dhiifama gaafachuu iddee dhageeffadhu nama kuma takkara dhuftee dhiifama gaafachuu iddee nama kuma shan irratti miti yoo nuti gartee baatii tana siriifne nuti namummaa hin qabnu jechuudha kiyyaa qomaataa meeshaan isaan ta'e jaartii duraatu meeshaan kee daraguu didee jechuudha kiniin itti fayyadamtee bariyaa ajaa'ibaa kolkolee hudduu ajaa jechuudha ilmoo zinaadhaa ilmoo qomaataa jechuudha qomaataa mataa fi gartee fuulli isaa kan wal fakkaatu jechuudha qomaataa ilmoo zinaadhaa ilmoo gartee ilmoo kabajaa hin qabne duraanuu ilmoon kabajaa hin qabne gartee bakka toon laallattu jechuudha akkanuma facaatu hudduu facaatu jechuudha intarneemaa viidiyoo irraa jaala abdii kan jaayite dhugime Yaayini turu kan illee koppiliti gura jolle achirra hamza warri arraban beeyne tinillee waraanni ribeeroodha jechuudha hudduu teetan qabatanii gabbuutanii taaptaap godhan ishi walii galee qophaa'a. Jawwal harkaa darbaa si galee isii tana fuudhee isii tana jechuudha otoon waan fidaan deebisee jechuudha otoo waan takkan godhin dhiise isiin turun dubbanne nama kabajaati ni dhiifte deebi'eeti jechuudha kaliifoo namni kabajamaan jaaratamaan kuni kan gartee ashitti gaafa fuudhu dura bu'ee akka obboleetatti akka abbatti itti fuudha kuni isuma kanarraa ashitti tana shakkoo eegale dhageeffadha ashitti tana shakkoo eegale yeroo hundumaa shakka koomentii jettu marga gideetiin gastii namaa ta'ente jara dhaqeetti kaliifoo kan arrabsa. Isini galee yoo beektan taate gaafa amma culullee yoo gartee hamzaa ashitti fuudhe kofoo mataan baafadha jedhanii kaliifoo kana jechuudha namni gartee qoma dhaatee jechuudha abadan ni fuunaa miti ni fuuna jedhee dura bu'ee maatii isaa dubbisee itti fuudha jechuudha nama kana kabajaa dhabee
arrabsa jechuudha. Koomentii feesbuukaa jala dhaqee arrabsa. Isin galee koomentii tiktook gideetiin gatti ijoollee taanii maddii tente dhaqeeti kaliifoo arrabsa. Si galee maal godha kaliifoon? Kaliifoon nama dooraallee keeshii guutuuti. Duburan fuudhu. Tafedhan fuudhu. Tana dullatti gartee dirreen gartee gartee garee duburan fuudhu. Inna tilibda afaan amaaraa kumane inna tilibda kimaataam jee bakka jitaku. Tifufa. Dhaggeeffadhu laal. Jaartiin tuni Kooriyaa Luchoo Jaamtilaa dhaggeeffadha. Jaartii Hamza Haaji ta duraati dhaggeeffadha. Ijoolleen gartee aashittii gurbaan jaartii duran qabu jettan. Kerroon dhufee jira galcha. Namni gartee aashittiin dura jaartiin qabu Hamzaan jettan. Intalti bareeddu leeyman loogoo bishaan lagaa fakkaatu tun intalti ejersa fakkaatu tun jaartii Hamzaati ilaala salaala dhaggeeffadha. Doktor illee galcha michoo nama kaasii beekonu. Dhaggeeffadha. Qaallichi hoolaan gowwaan humaan beene darsi kun jechuudha. Gurbaan dhamaa rabbi dhamaase kagartee michii bareedduu tana fuudhee jechuudha. Amma namni inni hudduu waraabee itti ergee intala sanatti ilaa dhaggeeffadhu. Kunoo tamboon asittii tana jella gowwaan hoolaan mee intala adda bahan. Intala deemee intala biraa irra fuudhe. Mee gowwummaa isaa ilaala. Mee dayyuusummaa isaa ilaala. Wallaahi ijoollee sobutti jiru. Isin sobu jirtaa jetta yoo feetan. Wallaahi isin sobu jirteetan. Asobaan jiru kuwa rabbiiti. Kunoo asittiin ni jirti. Mee yoo asittiin borka nama gabbaatee Hamza mataa moluu sana irraa haaddee takka suuraa haaftee gadi hin dhiifne sirnaan jaa. Waan sana ol baatee fete ol bu'aa baattu. Kunoo khalifaani amma deengaddaas akkasuma garaa laafate mijiyyoo deengadda shirri kaayirootti itti godhame sani if qabeef namni kun hawaasaaf dhaggeeffadhu. Namni kun hawaasaaf hojjechuu jira malee hawaasa miidhaan jiru. Nuuf faayidaa qaba. Jaarraa kana keessa goota akkana argachuu. Nuti gartee kabajaa yeroo kabajaa ni kabanya yeroo inni kabajuu ni gartee tarrak jee hudduu lullulee Oi gaana ijjiitti isaa gabbaa. ani koi awwaala dibu jira ni beeka. Ani dhaggeeffadhu tokkoffaa irratti Khalifaan nama Oromoon hundi akka jaabaa jaalatu. Maaliif jennaani nama takka gandummaan qabne nama gosummaan qabne nama gartee gande kun Harargee kun Jimmaa kun Arsiidhan jenne hundi isaa wal qixa. Nama yoo nuuf ijoolleen teenya Arsiitu waliif buune nuuf ijoolleen teenya Jimmaatu waliif buune nu idduu deemee araara lafte. Nama dammoo Khalifaan deengadda gaafa ashittiin isa heerumtu wallahi mimaan kana buuseeti aruusa kee ashittiiti arraniin gammadi gammachuun akkarraa takka hin arganne aruusa keessan naatu isin danda'ayyeen. Kunoo Khalifaani amma deengaddaas akkasuma gaafate mijiyyoo deengadda shirri kaayirootti itti godhame sani if qabeef. Namni kun hawaasaaf dhaggeeffadhu. Namni kun hawaasaaf hojjechuu jira malee hawaasa miidhaan jiru. Nuuf faayidaa qaba. Jaarraa kana keessa goota akkana argachuun shamarran faa keessaafu wallaahi hin jiru. Dhiirti kanaan jiru. Si galtee amma mee fakkeenyaaf dhufu. Mee dhiira damtuutu miskina haadha shaneeta ilmaan kaayiroo dansammaan fuudhi nama dhiirti akka Khalifaa siraa jiraatte. Kuni goota jechuudha. Dhaggeeffadhu. Afaanuma kamiin gabbee Khalifaa keekaa Hamzaan mee kaayiroo keessaa hudduu lullaluu malee carqii firra guuree asii bichi deemee kaameera dura guddichuu malee koofiyaa jijjiirrachuu malee namni sammuu jijjiirrate innaan inni koofiyaa jijjiira guyyaarraa koofiyaa jijjiiru koofiyaa jijjiiru malee mina maal nu godhe maal hawaasaa godhee Khalifaa kee akka nama tokko Khalifaa yoo hin dandeenye yoo isa gargaaruu hin mijaa'iniif duu qaba deengadda burqaa afran qal'ootis akkasumatti jechuun nan gargaarre jee burqaa afran qal'ootti irra utaale. Maaliif kan kun dhufa ejjerre maaliif kun ta'a Khalifaan tuffadhe buka komanti jalatti abuu wallahi ni aarta mudda gurbaa wallahi namni moonuu sammuu qaba yennaan inni sammuu qabu akkuma reefu asliin jee wallee suuraa miti fayyaa malaataa kana fidi suuraa fayyaa ajaa'ibaa suuraa keessanii isin ergaa mana kee taate mana abdii taate mana tokko banaadha. Dafi ergi wallahi irra deemnee ilkeenyaan na jira fayyaa ajaa'ibaa kana jira irra deemnee ilkeenyaan na jira. Tanta kanin dubbadhe dhageeffadhu Oromoo yoo nama jabaatu waa garte yoo nama haadootu garte yoo nama dhiitatu garte mataa isaa gad deebisuun waan ni beekamaadha walirra yaadu malee waliif yaaduun beekama.
kan abbaan alu taalee abbaan gatu taalee khaliifoon akkasii yoo faantanirra dhaabbatee irra suuraa kee malee isa mataa isaa gajjabsuu waan danda'a siifin hima khaliifoon waan takka asin godhan waan takka raadeen isaanii gadi galoo isaan miila isaa jala jira malee khaliifoon miila isaanii jala hin jiru arras taanaan borus taanaan khaliifoon humaan godhan khaliifoon wada fi dhaabba Khalifa is king. Khalifa is king. Kote Khalifon go Hamza ji kote Khalifon kayyatun go hayu nama samu nama kalbi kabulal oromo ko nadifa mahanka Khalifan pakai samin. Khalifan boda amma dhaggeeffata amma dhufee jira dhaggeeffadhu sabboona dhaggeeffata ajaa malaataa kana dhaggeeffata aboo cufee tamanati ijaalimsaan kanaafuu kingi jannaan khalifa wada fi jannaan abbaan qabsaan qayyuu shummaa isaanii fi gootummaa isaanii martu jala fakkeenya warandaa jee ummata giddaafaa subaanaa caalaa koottaa jee hundi keessan mana caalaa koottaa